Egaa guyyaan har'aa Meey 12 yookaan ji'a shanaffaa bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa oolmaa sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa meeqaan akka wali qabadhee isiniif dhiyaatteen jira. Kanneen akka Chaayinaa, Heewaan, Kaanaadaa, Doolaara, Indihaa, Ruubii, Yuuroo, Awustiraaliyaa, Doolaara, Paawundi Sterlingii, Ameerikaa, Doolaara, Kuweet Diinaara, Saawudii Riyaal, Dubaay Diraam, Bahaareen Diinaar, Israa'el Shekel, Oomaan Riyaal, Kaatar Riyaal, Joordaan Diinaar, Suudiin Kiroonii, Suwis Firankii kanneen kana fakkaatan meeqaan akka oolan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaa Waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanatti dhuftanii buloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti argattu subscribe gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan koomentiidhaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa kallattumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Chaayinaadha. Chaayinaa Heewaan tokko 27 tuqaa saantiibas 24 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Chaayinaa Heewaan tokko 22 tuqaa saantiiba 20 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 135 tuqaa saantiiba 17 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaarri tokko 110 tuqaa saantiiba 42 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko tuqaa saantiiba 93 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Indihaa ruupiin tokko tuqaa saantiiba 61 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 217 tuqaa saantiiba 50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Yuuroon tokko 181 tuqaa saantiiba 18 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 133 tuqaa saantiiba 55 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 109 tuqaa saantiiba 38 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterlingidha. Paawundi Sterling tokko 250 tuqaa saantiiba 86 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Paawundi Sterling tokko 205 tuqaa saantiiba 52 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 185 tuqaa saantiiba 06 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaarri tokko 153 tuqaa saantiiba 76 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Suwis Firankidha. Suwis Firankiin tokko karaa baankii daldala Itoophiyaa 194 tuqaa saantiiba 06 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Suudiinidha. Suudiin Kirooniin tokko karaa baankii daldala Itoophiyaa 16 tuqaa saantiiba 35 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet Diinaarri tokko 601 tuqaa saantiiba 95 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet Diinaarri tokko 492 tuqaa saantiiba 85 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii Riyaalli tokko 49 tuqaa saantiiba 31 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Saawudii Riyaalli tokko 40 tuqaa saantiiba 98 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 50 tuqaa saantiiba 39 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Dubaay diraamni tokko 41 tuqaa saantiiba 86 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el Shekel tokko 63 tuqaa saantiiba 60 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen Diinaarri tokko 490 tuqaa saantiiba 50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar Riyaalli tokko 48 tuqaa saantiiba 50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha.
inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 481 tuqaa saantiba 40 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 261 tuqaa saantiba 07 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 490 tuqaa saantiba 50 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatiina. haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.